Ani Obbo Baqqalaa Magarsaan jedhama. Hojjetaa Dirree Misoomaa Gandaa Sooyyamaati. Yeroo ammaa kana isin haala maatii keessanii fi hojii keessan naa ibsuu dandeessu? Egaa Obbo Baqqalaa, anillee maqaan kiyya Baayyuu Baqqalaan jedhama. Jiraataa Gandaa Sooyyamaa Ganjiiti. Amma yeroo ammaa kana keessatti immoo kanan ani hojjechaa jiru qamadii sararaan dhaabbatudha. Qamadii sararaan facaasan kana xaa'oo filatamaa haaraa ta'e kanaa fi qamadii filatamaa ta'e kanaan waliin madaalee kanan qamadii sana facaasudha. Kanan amma hojjechaa jiru hojiin kiyya kanaadha. Obbo Baayyuu, qamadii sararaa akka facaasaa jirtan tolee natti himtanii jirtu. Mee meeshaalee qamadii sararaa facaasuuf ittiin fayyadamaa jirtan naa ibsuu dandeessu? Tolee, Obbo Baqqalaa, isin ibsuu nan danda'a. Duraan dursee sangaadha. Sangaadhaan anan itti fayyadamu. Sangaa sanaan immoo lafa kana harka sadi qoteen bareessee ala sallasee tani. Iddoon ala sallaseen booda xaa'oo gurraacha NPS jedhamu kana kanan itti fayyadamu. Isa namni saddeetan isaan qopheessaa. Isatti aansee immoo xaa'oo adii iddoon sarara sana gurraacha sana itti fayyadameen booda xaa'oo adii guyyaa 18 irra deebi'ee kanan sarara sanatti facaasu ta'a. Itti aansee immoo kan sanyii filatamaa sana ta'a. Meeshaalee illee sanyii filatamaa sana itti qabadhee deemullee jiru. Meeshaan isin maali yoo jette an akka qunnaatti xiqqaa ta'an lama kan xaa'oo fi qamadii itti facaasu ta'a. Tole, Obbo Baayyuu, akkuma isin jettanii meeshaaleen nu barbaachisan sangoota fi sanyii filatamaaf xaa'oo kana ibsitanii jirtu. Mee amma akkaataa inni itti faca'u sararaa faca'u natti agarsiisuu dandeessu? Isin agarsiisuu nan danda'a ammallee. Kunoo qamadiinis qamadii filatamaadha. Qamadiin kunoo isa kana qamadichi filatamaadha. Xaa'oon immoo inni sana kunoo innis xaa'ichi isa kanaadha. Kanan biraa immoo kan qamadii yeroo buusnu saantimeetira 25 an addaan fageechinu ishii kanaan itti fayyadamnu kanaadha kan itti fayyadamaa jiru. Qamadii sararaa kana heektaaratti kuntaala tokko itti fayyadamnu ta'a. Daappis akkasuma kuntaala tokko ta'a. Guyyaa 18 immoo yuuriyaas akkasumatti kan itti fayyadamnu ta'a jechuudha. Tole, mee waan hagaa ammaatti naa ibsite kana akkaataa qamadii fi xaa'oon itti bu'u kana natti agarsiisuu dandeessa? Eeyyani, si agarsiisuu nan danda'a. Duraan dursaa xaa'ootu bu'aa. Xaa'oon kunillee saantimeetira 77 gadi bu'uu qaba. Akkanatti iddoo kana keessatti kan inni nammuu qabudha. Bifa kanaan namma. Egaa sanyii kanas immoo egaa amma itti buusnuni hedeera isaa kana gubbaatti yoo xiqqaate seentimeetira 4-5 illee ta'uu danda'a. Bifa kanaan akkanatti buusna jechuudha. Akkanatti bifa. Akkaataa sararaan itti faca'u natti agarsiistaniirtu. Rakkoo osoo sararaaf facaasuu baanne maaltu akka nu mudatu dandeenyuufi akkasumas immoo bu'aa sararaaf facaasuu oomishtummaa keenya dabaluu irratti bu'aa inni qabu nu ibsuu dandeessu? Egaa akkuma kana gaafatte duraansi ibsaan ture amma kan sararaan facaasanii fi kan bittinneessanii facaasan garaagarummaa guddaa qaba. Inni sararaan facaasan suni sararaan facaasnu tokkoffaan arama armaafillee aramuu nutti tola. Akka barbaannetti keessa dhaabbanneellee aramna. Itti aanseellee kuskosullee dandeenya. Deebisiiti immoo innumti immoo daaramneen booda kuskoonneen booda midhaanumti isaallee maaddiin lafa keessaa qabullee akka barbaadetti akka fedhisaatti argatee hin dhala. Sirriitti dhalee ta'u tokkichi keeshiin bu'ee suni 10-15 ta'ee ta'u dhaluullee danda'a. Kanaaf garaagarummaa guddaa qaba. Inni duraanii garuu kan bittineessinee immoo facaasnu suni xaa'oon illee ol argachuu hin danda'u. Inni xaa'oon illee ol hin argatu. Kophaa ishii margiti. Mataa ishii illee injijooftee xixiqqaattee ta'u baay'ee nu yaala xixiqqaattee oomishi isaallee bu'aa nu yaala ta'uu danda'a jechuudha. Inni ammaa garuu inni immoo sararaan facaasnu kuni oomishumti keenya illee harka lamaan dachaadhaan kan argannedha. Dachaadhaan harka lamaan deebine jechuudha.
kanaf garagarummaa cimaa qaba jechuudha. Tole obbo Bayyuu, akkaataa ati yeroo ammaa kana qamadii sararaa kana itti fayyadamaa jirtutti qonnaan bultoonni biroo akka itti fayyadamaniif ergaa maalii qabdaaf? Ani ergaan amma qonnaan bulaa keenyaa dabarsu garuu sararaan qamadii qotuun kuni xiqqoo ishii hojii humnaa qaba yookaaniif nama dabalataa barbaada jedhameeti kan xiqqoo ilaalamu. Haa ta'u malee oomishtummaa fi oomishummaan isaa immoo baay'ee garaagarummaa qaba. Innis maali yoo jette qotoo xinnii tokkoo jala nama qotoo wajjin nama sadii waan ta'eef dabalata qaba waan jedhameef malee rakkoo waan hin qabnedha. Haa ta'u gaa kan irraa duratti argannuuf kan amma immoo itti argannu baay'ee garaagarummaa qaba. Duratti heektararraa yoon akkam baay'ate naannoo kuntaalaa 10,200 argadhu. Amma garuu akka ammaatti yoo xiqqaate kuntaalaa 50-60 kan argamuun. Kunis faayidaa isaatiif waan bareeda waan ta'eef sararaan qotuun waan gaariidha jettanii qonnaan bulaa keenyaa nan dabarsu. Tole obbo Bayyuu, yeroo keessa aarsaa gootanii muuxannoo gaarii kana nuuf hiruu keessaniif baay'ee galatoomadha.